An bagan isinii wajjin kufee ka'e, isin immoo baga na gattan isiniin jedha. Galatoomaadha kanan dhiyeessu. Na mootii koo Maarqos, MB, Reedi, Ida'oo, Kenno, Riyoo, ijoollee biyya Arabaa guutummaa keessanan maqaan keessan guutuu na qaqqabeera waan ta'eef warri leenca Tokko lama tokko dirasii immoo kan nyaate, tokko tokko immoo kan Guddinaa waan Harichoo. dubbachuu barbaadu, waan dubbachuu barbaadu, namoonni tokko tokko osoo waan godhin dafanii kakatanii waa waadaa galan tokkotu na aarsa. Waan dhiifama naa godha garuu amma kaan namaan dhufu. Waadaa galanii akka nama xiiqii keessa galchitanii hin beekta maaliif akkan jedhu Mubaarak nan jesse rakkina hin qabu. Isaan si ibsa. Maaliif barbaachise miira keessa nama galchanii game osoo hin jalqabin miira keessa nama galchanii gamerraa immoo baduun doesn't make sense. Dhiisi amma dhiisi komiini Maarqos komii waan tokko nuun baasu. Kanaafuu warri dhuftanii tap tap naa gootan keessattuu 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 dhiifama naa godhaa malee ijoolleen kushiinaa mana madaamii hojjettanii leenca lama bar leenca haadhaaf ilmoo asii iyyaa oole sana TikTok universal iyyaa oole keessaas qabu godha waan siniif wallaahi TikTokii walla kaloo kennaa ture kan ijoolleen biyya Arabaa namni maqaa keenya sarguun barbaannu Mubaarak injifachuu barbaanna jedhanii dhossanii kennanidha. Anaaf isin lubbuu kooti lubbuu keessan dabarsitanii naa kennitanii. Karaa adda addaatiin giftiin danuun kennamaa ture kan ijoollee biyya Arabaati. Warri immoo ofii keessanii bitachuu dandeessanii dhuftanii waan dandeessan naa gootan ilaa umrii kootii isin hin dagadhu. Isiniif sagalee ta'uu maal maal otoo hin ta'in isiniif du'uun kabaja. Galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jedha. Ijoolleen biyya Arabaa keessa jirtan, obboleewwan koo biyya faranjii, biyya keessa, biyya adda addaa teessanii immoo support na gootani, ani jecha isiniif hin qabu. Ulfaadhaa, galatoomaa. Waan namni tokko namaa godhu naa gootanittu. Dhageessanii, waan namni tokko namaa godhu namaa gootanittu. የተከበራችሁና የተወደዳችሁ ኢትዮጵያውያን፣ በዛሬው ዕለት መጥታችሁ እዚህ ቤት ገብታችሁ tap tap ያስደረጋችሁልኝ፣ ያደረጋችሁልኝ ያላችሁ፣ flower የሰጣችሁኝ፣ sweet challenge የሞላችሁልኝ፣ አይዞ ከአንተ ጋር ነን ወንድማችን ነን ያላችሁኝ ሁላችሁንም ከልቤ አመሰግናችኋለሁ። Thank you፣ አመሰግናለሁ። Dubbattu. Yaa toppii fudhattee congra. Toppii fudhatee jira hangaa. Inshaallah. Maali jala 809 irraa ka'ee dhufee 1,800,000 kalaare hin galu. Kanaaf si laa bareeda. Arabni wanta arabaan beekamu arabaaf jinniin uttaalchoo qabdi. League irratti gaafa memberii tarree irra member wannoo top waan tarree irra baga gammaddanii kunuu moo'icha tokko beek. Akka addunyaatti hourly number one jechuun waan salphatti ilaalina. Gamerra addunyaa kanaa guutuun osoo jiru toppii ba'u jechuun kunis injifannoo tokko. Isa Footoo dhugaa. naa kaasaa, footoo naa kaasaa gadi qabaan na dide. Ready. Profile irra waan kaatu screenshot godhaa fi guddisaatiin screenshot godhaa fi yaa warra asirra jiru kana immoo follow godhaa fi family isaatti follow godhaa fi nama hundaayyuu Rio, Edo, Kenna, Abdii, MBA, Man of the Time, Nine Wine, Nine Nine, Jaalmooti, hundi keessanuu akkasitti wal guddisaa deemaa. Mubeen illee guyyaan isaa miti waan ta'eef homaa gochuu hin danda'u. Moo'ee moo'atame inni kanuma bakka. Garuu immoo isin dhugaa dubbachuudhaaf ijoolleen biyya Arabaa akkuma jedhe galatoomaa fi namoonni biyya biraatti illee, namoonni biyya alaa galatoomaa fi follow illee irraa jijjiiraatanii jaalala Mubaarakiin jaalachuu keessan ragaa qabaatan daqiiqaa 3 2 keessatti nama 93,000 utaalee gaafa seenuu rifadhee namanne. Dhugaan isin hima. Waan nan jaalalaa beekaa, dhugaan isin hima. Sabni kun nama jaalannan nama jaalatte nama kuffisnaan illee nama kuffiseera. Isin galee jaalala qabdan hundi itti agarsiiftanii jirtanii nama 400,000 irratti. Kanaaf bifoota akkasii akkasiitti ilaalaa waan hundaa jechuu barbaade. Follow godhaani nama hundaa, let's go, follow godhaani odoo siin deemin. Faamilii isaanii. Namoonni birallee dubbachuu dandeessanii carraa isinii laadheera. Okay, ready galatoomi. Mubee homaa miti, check ta'a. Wantichi check ta'uu qaba. Ammallee irra deebi'amee check haa ta'u. Teknooloojiin babal'ateera waan ta'eef akkuma abdiin tuqee fake gameiin baay'achuu danda'a, jiraachuu danda'a. Amma teknooloojiin bal'ateera akkuma beekamu. Inni kun check haa ta'u. Abshir, akkuma mootiitti yaali. Top one qabatteetti akkuma argamu. Normaliidha. Abshir siin jenna. Asumaan immoo akkuma mubeen dura isinitti hime, anillee booruu galgala gamean qaba waan ta'eef halkan keessaa saayitii 4tti, saayitii ammaatti, hundi keessan namoonni as jirtanii follow na godhadhaa, narraa nafiinaa. Anis intaluma warra soddaa wajjin hin jira. Isaanis dhaadataniiru gaa, waan isaan fidan hin beeknu malee. Isheen immoo ofin ajjeesa jette. Antee kaashannaf keenya raaseen haa tafaalloo jette. Isheen immoo gaa maal akka ta'e, maal akka dhufu hin beeknu. Kanaafiyyuu galatoomaa. Anaan illee follow godhaan siin jedha. Homaa miti, abshir. Kana siin jedha, galatooma carraa kanaa jechuudha. Baay'ee galatoomaa, ulfaadha. Mootii! Ay mootii, ay mootii, ay mootii. Maarkos, beekaa, beekaa meerre. Dhiifamaa wajjin, moderatoroonni namoota dabaree dabareen galchina. Dhiifama na godhaa ishii abdii. Wal jalaa bu'aa deebi'a. Wal jalaa bu'aa deebi'a. Okay, galchi gal. Dhiifamaa wajjin ofumaa keessatti wal jalaa bu'aa deebi'a. Dhiifamaa wajjin. Riyoo, yaada kennan. Idoo dubbadhaa. Dubbadhaa. Ready? Abshir, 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 abshir. Duraan dursee akkamii, nagaadha? Hundi keessa fayyaadha jirtu? Wanti taasisaa ta'e dabartee tokkollee hojjannaan inuma agarra, teknooloojiin inuma agarsiifte. Anu shakkirraa qaba, waan hedduu laalee walitti laalaa ture. Ammoo haa ta'uti, onnee namaati jaalala namaa mootee jirtaati, waan bira dhiisi. Top qabatte, topiin keetii gubba san teettaatiin kasi dhiyaatiin jiru. Isaan waan fedhan dalaganuuti, waan fedhan hojjetaniiti. Garuu uummati si jaalata, uummati si kabaja kan beeku qabda. Isaan iyyanii waan hedduu waan badaa dubbatanuuti. Ati nama kabaj qabu bul deemtellee waan biraallee hin jedhiin isaan. Asaa waan fedhan jedhanuuti. Kabajum keetiin taa'i, uummati si jaalata, mubee nuu jiraadhu, akkasuma rabbi si jiraachinna waggaa 1000 akka barbaadde si jiraachisinna. Fayyaaf qonni si kadhannuuf, fayyaaf eebba, kanuma hundi hunduun dabra, fayyaaf eebbi.